Yeroo dhukkubsattee qorsi si qajeeluu dide, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo dalayde bitaa mirga addunyaa fiiyde rizqiin wali sii qabamuu didde, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo fuutee ilmaan dhabde garaan jaartii teetii taa'uu didee bitaa mirga laaltee ufitti qaanfatte, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo ilmi namaa si ganee si gatee hamilee si cabsee bakka seentu dhabde, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo firri si gatee ambi si ciree murtiin kee balbala hundaa cufamee bitaa mirgi addunyaa guutuun sitti golgolaa'ee amaanaan kee si harkaa nyaatame, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Galmee kee marii. Faayilii kee fuudhi mana murtii addunyaa mana murtii ilma namaa harkaa baasii ergi gara arshii gara arrahmaan ergi. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam laa tahzan inna Allah. Dubartiin gaariin dubartii akkanaa tana. Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafatanii dubartiin gaariin dubartii akkamii jennaan, dubartii yoo ati itti haasofte jedhan, yoo ati irraa aarte haga si gammachiftutti hin rafne jedhan. Si gammachiisu jechuun yoo ati yoo isiin ka si dallansiistu taate, akkanumattu sababa malee yoo atuu aartu taate, harka ufii harka isaa irra keettee jedhan, haadhihi yadii biyadik, harki kiyya kuni harka kee keessa jira, ani hin bulu jetti jedhan haga atin dhiifama naa gootutti. Ni jira gaama yookaan dhiirru kadhatu mala beek jettee dubartii akkanaa tana jedhan, dubartiin jannata keessatti isin waliin deemtu sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ilmoon kun waan haati irra turte san waan haadha abbaa caala beeke. Abbaan qotee alaa galaami, yoo mujrimallee abbaan ta'e waan yeroo magalu heybaa waan manatti qabuuf akkuma ilmaa san ta'a, yoo gaariillee ta'e ilmi akkuma abbaa san ta'a, walaakinnahu. Asalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Guyyaa tokko Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam waraana isaanii qabatanii haadha warraa isaanii Aa'ishaa As-Siddiiqatu bintu Siddiiq Al-Mubarra'a min fawqi sab'i samaawaat, haadha warraa isaanii kabajamtuu ulfaattuu Ummul Mu'miniin, haadha mu'mintoota hundaa tan taate qabatanii gammoojjii keessa duula tokkoof bahan. Falammaa ta'ammaquu wa tawaggaluu fi sahraa, akkuma deemanii gammoojjii keessa gadi lixanii gaaraa fi laggeen duuba dhokatanitti, qaala annabiyyu sallallahu alayhi wasallam lijeyshihi, Nabi Muhammad waraanaan akkana jedhan: taqaddamuu, taqaddamuu, nu dura dabraa, nu dura dabraa jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Waraanni wal guuratee ajaja Nabi Muhammad dhageeffatee Nabi Muhammadii fi Aa'ishaa duubatti gatee tarkaanfate. Wayta waraanni akkas gadi fagaate, qaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam li habiibatihi fi dunyaa wal aakhirah, jaalallee isaanii tan taate addunyaa aakiratti Aa'ishaa achi ilaalanii, faqaala lahaa yaa Aa'ishu, yaa Aa'ishaa koottuu wal dorgommii fiigichaa raawwannaa jedhanii Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Aa'ishaan gaalarraa buutee Nabi Muhammadillee gaalarraa bu'anii fatasaabaqaa, bakka tokko dhaabbatanii fiigicha itti gadi dhiisan. Aa'ishaa yeroo san ijoolleedha, qaamni isii xocheedha, haphiidha. Akkuma takka ejjatteen Nabi Muhammadiin bira tarkaanfattee kutte. Rasuula Rabbii duubatti gattee tokkoffaa baate radiyallahu anhaa. Wayta isiin dura kutte Nabi Muhammad dhaabbatanii akka isiin injifatte mul'isaniif Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Taateen sun sanumaan goolabame. Guyyoota baay'ee duuba, ji'oota baay'ee duuba ammas marsaa lammaffaaf Nabi Muhammadii fi Aayishaan waraana tokkoof waraanuma isaanii wajjin bahan. Marsaa lammaffaa kanallee waraana of dura dabarsanii akka gaafa kaan wal dorgomnetti har'allee wal dorgomna jechuuf Aayishaa dubatti hambisanii koottu har'allee wal haa dorgomne jedhan Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hayyee jettee Aayishaan har'allee, dubbiin immoo akka duriitii miti. Aayishaan har'a gabbattee qaama baaftee waan jirtuuf akka dur utaaltee Nabi Muhammadiin Fuuldura bu'uun itti ulfaate, itti cime. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita takkaa lama tarkaanfatanii Aayishaa duubatti gatanii tokkoffaa bahan. Wayita kana Aayishaan rifattee dhaabbatte. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as deebi'anii harka isaanii ceekuu isii duubarraan akkanatti dhahanii, "Haadhihi bitilka yaa Aayishaa, ta gaafa kaanii saniin sirraa kafaladhe yaa Aayishaa," jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Mahmaa tadaayaqa waqtuk, hamma fedhe yeroon kee dhiphatullee, hojiin na baay'ate jettee sababeeffattullee, yeroo haadha warraa kee wajjin jaalala dhandhamtu qabaachuu qabda. Sababa hojiin na baay'ateef, yeroon kiyya dhiphaa ta'eef jettee haadha warraa tee abaaboo bareedduu qulqullittii manaa fuutee warra isii biraa baafte san akka hin moofsine, akka hin daarsine. Atis yaa haadha dhiiraa, ijoolleef hojii mana keessaatiif dhabe jettee abbaa warraa kee leenca kee akka hin dulloomsine. Jiruun jaalalli keessatti hin dhandhamamne jiruu maaliiti? Manni jaalalli keessaa godaane goda bineensaatiin garaagarummaa hin qabu. Jiruunu xiqqoodha, wal cinqitanii isii xiqqoo sanillee hin xiqqeessinaa, isiinuu booroftuudha, ta haftee dhidhiittanii akka hin dhoqqeessine dhaamsa seenaa guddaa kanaati. Sallu alaa rasuulillaah. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasa, nama Rabbiif kenne isatu badhaasa. Yeroo dhukkubsattee qorsi si qajeeluu dide, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo dalayde bitaa mirga addunyaa fiide rizqiin wali sii qabamuu didde, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo fuutee ilmaan dhabde, garaan jaartii teetii taa'uu didee bitaa mirga laaltee ofitti qaanfatte, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo ilmi namaa si ganee si gatee hamilee si cabsee bakka seentu dhabde, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo firri si gatee ambi si ciree murtiin kee balbala hundaa cufamee bitaa mirgi addunyaa guutuun sitti golgolaa'ee amaanaan kee si harkaa nyaatame, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Galmee kee marii, faayilii kee fuudhi, mana murtii addunyaa, mana murtii ilma namaa harkaa baasii ergi, gara arshii, gara arrahmaan ergi. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, laa tahzan inna Allaha ma'anaa.